ጥሎኛል ልጆቹን ብቻቸው ቀርተዋል ከሱ በኋላ እኔ ምን አለኝ ደቻስ في አብዲን ነጥቆ በእስኒ في ደበካ ከናት ከአሁን በኋላ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبجمتوتا في هردفتوتا كينيا كم نجاجرتو سنين جنة نجامل كم نامتي جرو نجيني كربيتي نجاي سنجافنا إبسان أكو مدى بميت تجرجة شو رح جماهين أرجمنه نسمو كيسن الراتوريف سلا كبويا وان الرجينه في وان الرجل كيسني إبسنو ترى أكو مدورة سنين جري سانجة شو را جري كون وري إبسا بتشيسه بيكاب قديسه وسو أنجد وجرو بيكا قدين إفني جراني وري مرمتان اللي أكاب دي في دتشاس تنابوتين جارتي أجي كمال تنجتشو جولن مو يروان لفوكنا وينو بابا جتة هذا هرارا جرتي هنواتس أسي وان تاتي وان هاga nuti irraa turres haga na dhukkubee an turres waan isitu ka isini ibsu ta'ayyo jollen immoo abbaan kiyya eessa abbaa kiyya fiddee dhufte jedhanii gaamma na hiraara jiranii akkuma duraan bo'aa jiran sanitti bo'u jiranii kana inni sin argamne amma immoo waan haga na dhukkubee irraa ture kana isiin maal akka keessa turte gara isiitin isin dabarsaa nufaana tura. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. እንዴት ናችሁ ተከበራችሁ ውድ ተመልካቾቻችን እንደምን ናችሁ እኛ ደህና ነን እንግዲህ ይሄው ምንም የተገኘ ነገር የለም እስካሁን ድረስ አብዲ በዛም ጠፋጃ ደቻስን በዛ ጠፋ ካሚላም ያው ባለችበት የፈለገች ነው ፍንጭ አገኘናለው እሱም ያመጡት ነገር የለም ምንም ነገር የለም ፍንጩም የተገኘ ነገር የለም ስለዚህ እንግዲህ ለእናንተም ቪዲዮ ሰርቼ እንትን ማለት አልቻልኩም ያው በሱ እንትን ልጆቹም ይሄው በዚህም በዛም ያስቸገሩኝ ነው እንግዲህ ሁሉም ነገር አልሐምዱሊላህ ማለት ነው ዳወቶታ ከኛ አንዱራ እስኒት ሜንጅራ አካ ጀሪኩም ቤካ ጋዲሴ ቤካ ባለሴ ሙጮተና ቦቺ ሱብጀች ጆሌ ተና ቦቺ ሱብጀች ሙጫ ካና ከፈያን ቀምኔ መናፉዳኒ ጋዲሰን ንወርካ በየጀቹ ነሞን ጉርጉዳን ሱን አንዱራዩ እስኒት ሜቲን ቱ ገቻስ የሮን አን ረኮ ካናሲስ ጅረኮ ሲቱ ቀበጀዴ አን ሞርማ ቱሬሰን ኡፍራና ሎላ ቱሬ የቹ ፉለ ከሰን ዱራት አማ mucaayoo kamiidhanistat yoo ka ajjeesanistat ifa godhanii baasuudha bakka jiru baasuu baannan walitti gad yaana jechuudha kana walii jirra abdii fi dachaasillee kanaaf bakka jiru osoo ooleen bulle akka baasan abdii fi dachaasilleen ibsaa bakka itti awwaalan isaani ka awwaale ani duraan beeke duraa qalbiin na beete duraan shakki osoo hin ta'in irraa mul'atte haana mormuu malee ani sabjechana kana tay haajedhu male nama guddaa akkamitti isin harkaa baye yoo anjedhuun ati inumaayyu nama kana jedhanii narratti dulaa tura haa ta'uuti amma immoo walin dhiif durani madhee miire yoo inni dhabame waliin dhiifnu wal dhabamsiifnaa walitti amma dachaasi fi abdii tankaarfiin jiru isa kadhuma yaa ibsaa fidu yaa tankaarfii walirra fudhachuu dhumatee jira asii achi wanni waliin haasoynu wanni waliin teennee marigoonu takkalleen hin jiru dhugaa walitti himna jechuudha ibsaa bakka jiru jiraate du'ee bakka inni jiru baasuudha bakka inni jiru baasanii deebisuudha akka manaa baasanii fuudhanii gatatan jechuudha kana ta'uu baannaan waliif jirra qophii tankaarfii walirratti fudhachuudha kanaaf jechuudha daawwattoota keenya mee ijoolleen tun isinitti hin dhagamtu ka dhiyootana daa'imman sun wayita viidiyoo waraaban boottu haati wajjin hiraaramtu mana keessatti argitanii jirtu jechuudha magaalaa keessa deemee akka namni arguuf haa namni irraa cal'isuuf viidiyoo waraabee ga'an akkana barbaadu jira maalii godha jechuudha kijiba jedhu kun hunduu haa namni irraa cal'isuufi malee ibsaa bakka itti awwaalan isaanuma du'ee jiraatee bakka itti awwaalan isaanuma baasuu baannan immoo jaalataniin baasan kanaan wal baasisiifna amma booda jechuudha jollen tun garaa isin nyaattu argitanii jirtan viidiyoo irratti yeroo jollen tun boottu jollen tun ammas boo'ichan dhaamne haadha gujurraa hiraaraa jirti abbaan kiyya eessa jira jettee gaafachaa jirti jechuudha yooniin anas dhufes akkatti na hiraaraa jiran jollen baaban keenna hin jiramoo hin du'emoo jechaa jirti ija kamiin isaan laala jedheetiin gana isinirraa turuu dandeenye malee silaa ar'ayyoon geennu abdii fi dachaas ibsaa bakka itti awwaalan baasuu qaban baasuu baannaan viidiyoo kana laalanii ufaa qopheessanii baasuu baannaan isaanis jaayiza ta'anii naa eeganii ani qophiidha achi boodan
egaa ijoolleen eenyu boottee ijoolleen eenyu rakkattee ka isaanii rahaan jiraachuun qabbana keessa jiraachuun nagaan bulanii jiraachuun dhima hin jiru asii achi. Egaa warri laficha wajjin lafa dhiitu yeroo inni fayyaa qabu, yeroo inni nagaa qabu, yeroo inni waa dalagu yuutuubii warri wajjin dalagaa turtan hiriyoonni isaa har'a eessa jirtan warroonni yuutuubara warroonni wajjin dalagaa turtan hiriyoonni isaa har'a yeroo calliftanii ijoolleen isaa akkanatti hiraara keessa jirtu namni dhufee ijoollee tana laalee tokkollee hin argine. Tokkollee hin argine. Eessa jirtan? Maan gaafatina, maa hin barbaadina, maa calliftanii ilaaltan. Hiriyoomni edaa yeroo namni fayyaa qabu qofa yeroo fayyaa qabu qofa itti hajamanii nama yeroo fayyaa qabu qofa itti hajamanii yeroo inni fayyaa hin qabne yeroo inni bade yeroo inni dhukkubsate gaafachuun hin jiru barbaaduun hin jiru. Kanaaf dhiifama naa godha wanni kana hundallee nageesse maal yoo jettan miira keessa seeneetiin jira waan ta'eef naaf olcha isiniin jedha daawwattoota kiyya. Kanaaf mee Zeynabitti isin dabarsaa waan achi booda walitti deebina dhumarratti. ኢብሳ በኋላ መኖር አልፈልግም ምን አለኝ ከአሁን በኋላ ልጆቹም ይሄው እንደምታቸው ፀሐይ ወጣባቸው ማለት ይቻላል ብቸኛ ሆኖ ይቀራሉ ማለት ነው። እኔም ካጡ ተማም እንግዲህ ምንም ማድረግ አልችልም። እኔ ከአሁን በኋላ خلاص ኑሮ ምር ነው ያለኝ ልጆቹም ብቻቸው ቀርተዋል። ከሱ በኋላ እኔ ምን አለኝ ከአሁን በኋላ زينب سلفت زينب الحمد لله زينب وتوتك يا رب نستر الحمد لله ودو كيس جراته الرسل اني سر ولين ياتمتين جرا قال ان الله ابسا مبوده جچو رسله الحمد لله قالوا واني كيسان كفت ربنا ستر انا الموتكم لا بعدونات الحمد لله انت مجنونه انت مجنونه انت مجنونه ما فيش عقل ما تفكر العيال يبساك لنا من طيب واطفال والمبارك والبنت كيف تفعل الحمد لله تسلونا شو ربنا ستر يجرا كيس وسوجراته ارسله انا اللين ابسم بودن كدبو متاجه جودا جولل رسرت تيجو warriyo dura asgoona kana goona jettan sila gammachuun keessan fiixisnii bay ammammoo guutuun keessan sababa keessan kana waan ta'e dachaasi fi abdii waliif goona takkaan qabee amma asii isinii fida fuula kana duratti harka duubatti yooniin an fidin na argitan wala garra eega kana taate sababa isaanii namni du'e mucoon tun amma odoo keessa jiraatte of ajjeefte kutte mucaa boodan ijoollee tana hoo eenyutti haftime anis arra silaayota asin jiru jechuudha bakka kana hin jiru mootummaan biyya namaa jira mootummaan kana dhiisu hin taane maalitti ka uf ajjeefte meeshaa majala keettee jira. Kanaaf alhamdulillah kanaaf dachaasi fi abdiin natu qabe isin fide bakka kanatti wala gar viidiyoo birarratti na eeggadha.